Akkam jirtu bagana gangara channel kana dhuftanii ani Ageedha. Arra kan ilaallu introduction to physiology ta'a. Isa dursa garuu channel kana faaraa yoo taatan subscribe gochuun viidiyoo haaraan akkasiin bira ga'u taasisa. Physiology jecha Giriikii lamarraa kan dhufe yeroo ta'u, physics kan jedhu nature yeroo ta'u fi logos jechuun immoo barachuu jechuudha. So termi ba termi nature qo'achuu jecha jedhu irraa dhufe. Physiology saayinsii hojii idilee qaama lubbuu qabu qoratudha. Kana jechuun qaamoleen, tishuun, seelonni fi molekiyuloonni akkamitti walitti dabalamanii normal conditionii akka eegan dhukkubarraa yeroo bilisa ta'e normal conditionii isaa yookiin stabilii kan ta'e conditionii stabilii ta'e akkamitti eegu jechuun kan qo'atudha jechuudha. Historically yeroo ilaallu namoonni barbaachisoo ta'an afurtu jiru. Isaan kunneenis gaalan nama yeroo jalqabaatiif beellada qooduudhaan yookiin kutkutuudhaan nama qo'ateedha. Innis fiizooloojiidhaaf hundee yookiin yaadawwan fiizooloojiitiif nama hundee cimaa kaa'edha jechuudha. Konseptii kaa'edha jechuudha. William Harvey nama father of modern physiology jedhamuun beekamu yeroo ta'u, innis maal hojjete? Nama yeroo jalqabaatiif dhiigni onnee irraa ka'uunitu qaama keenya hundumaa bira ga'a jechuun nama ibseedha jechuudha. Blood circulation nama jalqaba seeraan ibse William Harvey jechuudha. Bernard seelonni environment wal fakkaataa keessa jiraatu jechuun nama jalqabaa fi internal environment jecha jedhu ibsee fi homeostaasiidhaaf immoo nama fakkeenya gaarii kaa'edha jechuudha yookiin bu'uura gaarii kaa'edha jechuudha. Kaan hundammoo yaada Bernard irratti hundaa'uudhaan jecha homeostasis jedhu nama jalqaba fideedha jechuudha. Hubadhaa. Harvey blood circulation nama argateedha. Bernard internal environment nama ibseedha. Kaan hundammoo homeostasis argatee jechuudha. Physiology baay'ee bal'aadha. So kana jennee murteessuu hin dandeenyu garuu amma ta'ee biraanchiiwwan yookiin dameewwan isaa ibsuuf yaalla. Cell physiology waa'ee seelii kan qoratu yeroo ta'u, general physiology yeroo jennu immoo principaliiwwan waliigalaan common ta'an hundumaa kan qoratu yeroo ta'u, human physiology normal function yookiin hojii idilee dhala namaa qofa irratti kan hundaa'u yookiin human body jechuudha. Kan hundaa'u yoo ta'e human physiology ta'a jechuudha. Kun function yookiin normal function qaama dhala namaa qofa jechuudha kan inni qo'atu. Systematic physiology yeroo jennu sisteemii irratti hundoofne renal systemii, endocrine systemii, nervous systemii jennee function sisteemii sana yeroo qorannudha jechuudha. Kun of jalaatiin qabaata jechuudha. Systematikiin kan systematikiiti jechuudha kun. Systematic physiology cardiovascular, respiratory, renal sisteemaan qaama keenya keessa jiran kudha tokkoon irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Body fluid compartment yeroo jennu space yookiin bakka bishaanii fi wantoota bishaan keessatti bulbulamuu danda'an qaama keenya keessatti qabatanii jiranii body fluid compartment jenna jechuudha. Bakka jechuudha kun. Bakka bishaanii fi wantoota bishaan keessatti bulbulaman. Wantoota bishaan keessatti bulbulaman kun maal ta'uu danda'u? Electrolyte, nutrient, warra akka gluukoosii ta'uu danda'a, proteinii ta'uu danda'a, amino acidii ta'uu danda'a, viitaaminii ta'uu danda'a. Kanneenii fi waste product bishaan keessatti bulbulamuu danda'an kan of keessatti qabatu space kanaan body fluid compartment jenna jechuudha. Body fluid compartment kana immoo bakka gurguddaa lamatti qoonna. Kunis seelii keessatti isaa argamuu fi seeliin alatti kan argamudha. Seelii keessatti hin argamu large volume qabatee jira yookiin qabee guddaa qabatee jira jechuudha. Volumiin isaa baay'ee guddaadha jechuudha. Kunis harka lama sadaffaadha jechuudha. Innaa fi harka tokko sadaffaadha jechuudha. Extra cellulaaliin. Electrolyte warreen akkamii qaba yoo jenne potaasiyeemii, magnesiyeemiidhaa fi fosfeetiidha jechuudha. Baay'inaan kan keessatti argamu. Positive charge kan ta'an potaasiyeemii fi magnesiyeemiidha yeroo caalamanii negative charge keessaa baay'inaan kan inni qabu fosfeetiidha jechuudha. Function isaa cell metabolism yookiin chemical reaction seelii keessatti geggeeffamu growth fi
normal yookiin hojii idilee seelii akka eegamu gochuudhaaf jechuudha faakshinii isaanii guddaa. Extracellular fluid yeroo jennu immoo seelii alatti kan argamu yeroo ta'u harka tokko sadaffaadhaan kun immoo jechuudha isa xiqqaadha jechuudha. Kun immoo positive charge soodiyemii riichii yeroo ta'u negative charge immoo kilooriinidhaa fi baayikaarboneetiidhaan riichii ta'ee jira jechuudha. Hojiin isaa maalidhaa? Kan keessatti argamu baay'inaan nuutireentii, oksijiinii, hormoonii fi wasti piroodaaktii tiraanspoortii gochuudhaaf jechuudha. Tiraanspoortii godhaa jechuudha. Extracellular fluid kana immoo bakka sadiitti qooduu dandeenya. Kunis interstitialii, pilaasmaadhaa fi transcellular inni qooduu dandeenya jechuudha. Yoo tishuu seeliidhaan marsee argama interstitial jenna, yoo blood vessel keessatti argama yoo ta'e yookiin liquid partii dhangala'aa partii blood keessaa dhangala'aadha yoo ta'e immoo pilaasmaa jenna jechuudha. Kunis persentii guddaan interstitialidhaa fi pilaasmaadha jechuudha. Persentii guddaan transcellulariin jiraadha jechuudha. Baay'ee persentii xiqqoo kan argamudha jechuudha. Distribution of body waterin namni kiiloo 70 ta'e tokko, namni ga'ees kiiloo 70 ta'e tokko body waterii ammam qaba? Persentii 60 qaba jechuudha. Body weightiidhaan jechuudha. Body weightii isaa keessaa persentii 60 bishaanidha jechuudha. Kana jechuun liitirii 42 bishaan jechuudha qaama keenya keessaa. Amma 42 liitirii wanti ta'u bishaan jechuudha qaama keenya keessatti. Kunis intracellular fi extracellular akka qoonni darbinedha. 42 kana keessaa lama sadaffaan intracellular yookiin seelii keessatti argamudha waan jenne 28 ta'a. 14 ta'a jechuudha extra yookiin seelii marsee inni argamu. Kunis persentii 40 seelii keessatti yeroo argamu, persentii 20 immoo seeliin alatti argama jechuudha. Extracellular immoo broadly bakka gurguddaa lamatti qoonnaa yookiin transcellular fluidiin xiqqoodha waan jenneef, baay'ee xiqqoodha waan ta'e jenneef jechuudha. Interstitialiin persentii 15 yeroo qabatu, pilaasmaan immoo persentii 5 qabataa jechuudha. Persentii 20 kan extracellular fluid keessa. Inni gara biraan arra ilaallu homeostaasiidha. Homeostaasii jechuun jijjiiramni bakkeedhaan mul'atu yoo jiraate iyyuu, jijjiiramni kamiyyuu bakkeedhaan yoo mul'ate iyyuu qaamni keenya hojii isaa idilee eeguu danda'udha. Fakkeenyaaf internal environment keessatti yookiin external environment keessatti temperature dabalee yoo jira, ho'iinsi dabalee yoo jiraate body temperature dhaabaa ta'uu danda'u qaba. Relatively dha garuu. Kana jechuun xiqqoo variation hin jiraata jechuudha. Yoo ammam guddaa ta'e iyyuu variation hin jiraatu jechuudha. Fakkeenya kanaafi body temperaturein yoo gadi bu'aate 36.5, yoo ol kaate 37.4 naannoo kana keessa deemaa jechuudha. Garuu kan nuun jennu maal jechuudha? Body temperaturein 37 digirii Celsiusdha jenna gaafa jennu. Digirii Celsius 37 body temperature garuu immoo relatively fudhachuu qabna jechuudha. Constantii ta'uu danda'u waan ta'eef. So gaafa qormaata irratti barreessii yoo ta'e relatively kana dachuun qabnu jechuudha. Homeostaasiin kun maaliif barbaachise yoo jenne, tokko seelonni sirriitti akka hojjetani. Fakkeenyuma yoo furanne fakkeenyaaf enzymoonni yookiin biological catalyst warri ittiin jennu body temperatureidhaan hojjetu. Body temperature 37 degree centigrade dha jenneerra. Body temperature kanaan hojjetu. Temperature gadi bu'uunis temperature ol ka'uunis miidhaa isaanii irratti qaba jechuudha. Fakkeenyaaf digestive enzyme yookiin warra soorata bulleessan yoo fudhanne high temperature irratti denature ta'u. Enzyme kamiyyuu temperature ol kaataanaan denature ta'a. Denature ta'e jechuun immoo primary structure itti yookiin secondary structure itti deebi'aa jechuudha. Protein structure primary structure secondary dha. Tertiary hanga
quaternary structure itti qaba. Kanneen keessaa functional protein kan ta'e yoo xiqqaate proteiniin tokko functional ta'uu fi tertiary structure qabaachuu qaba. Tertiary structure isaa yeroo irraa fuudhamu yookiin gara secondary gara primary tti kan deebi'u yeroo ta'u yoo ta'e denature ta'ee jenna jechuudha. Denature ta'e taana maal ta'eera jechuudha. Functional ta'uu danda'u. Hojii isaa hojjechuu hin danda'u jechuudha. So enzymoonni high temperature irratti denature ta'u kanaaf hojii isaanii delay hojjechuu hin danda'ani. Fakkeenyi fudhannee digestive enzyme dha. Digestive enzyme yoo denature ta'e soorata bulleessuu hin dandeenyu dhibeen nurra ga'eera jechuudha. So homeostaasiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Hojii idilee keenya eeguu danda'uu fi internal environment keenya sirriitti eeguun baay'ee murteessaadha jechuudha. Homeostaasiidhaan maal eeguu dandeenya yoo jenne body temperature eeguu dandeenya, blood glucose level yookiin sukkaara dhiigaa eeguu dandeenya, blood pressure eeguu dandeenya, pH akkasuma electrolyte balance, oxygen fi carbon dioxide level eeguu dandeenya jechuudha. Homeostaasii komponentii 4 qaba jechuu hin dandeenya, garuu sadii sirriitti beekamaadha. Stimulasii yoo itti daballee 4 qaba jechuu dandeenya. Jalqaba stimulasii dhufa waan ta'eef stimulasii asitti daballee komponentii 4 qaba jechuu dandeenya. Stimulasiin isa jijjiirama isa dhufe sanaadha jechuudha. Jijjiirama nurratti geema fakkeenyaa fi temperature ta'uu danda'a jechuudha. Jijjiirama dhufe sana stimulasii jenna jechuudha. Receptoriin immoo jijjiirama sana isa fudhatu yookiin change sana kan adda baasu receptorii jenna. Control centeriin immoo informationii argate sana irratti hundaa'uudhaan murtoo kan dabarsu yookiin murtoo kan kennu yookiin response kan kennu barbaachisu sana decide kan godhu deebinuun stimulasii sanaaf laachuu qabnu yookiin jijjiirama dhufe sanaaf deebii akkamii laachuu qabna kan jedhu kan murteessu control centeriidha jechuudha. Inni garbaan effect kun immoo response sana hojiitti hiika yookiin jijjiirama sana irratti wanta fudhatamu qabu hojiidhaan kan agarsiisu effectory ta'a jechuudha. Fakkeenya kan fudhannu fakkeenyaa fi temperature yoo furanne high temperature yoo furanne receptoriin thermoreceptory ta'a, control centeriin hypothalamusii ta'a. Responsiin dhufu maal ta'a? Waa gadi buusuu ta'a jechuudha. Hypothalamus irraa kan dhufu waa gadi buusuu ta'a. Kan responsi sana nuu kennu immoo maal ta'a jechuudha. Effectoriin immoo sweet gland nuuf ta'a jechuudha. Homeostaasiin mekaanizimii gurguddaa lamatti fayyadamnee eeggachuu dandeenya. Inni jalqabaa negative feedback yeroo ta'u, inni lammaffaan immoo positive feedback. Negative feedback yeroo jennu fakkeenyaaf nama tokkotti yaada wayii himnee yaada sana negatively fudhate yookiin negative feedback nuu kenne jechuun yaada keenya sana hin simannee faallaa yaada keenyaati jechuudha. Inni namichi sun yaada keenya kan faallessu jechuudha. So negative feedback yeroo jennu change dhufe jijjiirama dhufe sana gara normaalitti deebisa jechuudha. Hin barbaadu jijjiirama dhufe sana jechuudha. Example kana jalatti fudhachuu dandeenyu immoo body temperature, blood glucose regulation dhaa fi blood pressure kan biraan illee jiraatu jechuudha. Kana jalatti oxygen leveliin carbon dioxide leveliin kana jalatti ilaalamuu danda'u jechuudha. Negative jalatti. Positive feedback yeroo jennu immoo jijjiirama dhufe sana ittuma caalchisee kan guddisu yookiin amplify yeroo godhu maal jenna positive feedback dha jenna jechuudha. Example kana jalatti baay'ee fudhannu child birth. Child birth keessatti amma fakkeenyaaf yoo ilaalle stimulasiin mataan gara gadiitti yookiin servicii dhufee tuqa. Yeroo dhufee servicii dhiibu stretchii uumaa jira jechuudha. Stretchii gaafa uumu receptoriin stretch receptor jedhamu jira. Kun komponentii isaa keessaa receptoriidha jechuudha. Stretch receptoriin jira cervixii keessa jira. Kun immoo sensi godha nuuf godha jechuudha. Control centeriin jalqaba hypothalamusii keessa jira. Hypothalamusiin immoo posterior pituitariitti dabarsa. Pituitary glanditti dabarsa. Hormoonii oxytocin jedhamu akka produce ta'u taasisu jechuudha kunneen. Oxytocin immoo maal godha yoo jenne
maashaalee yuutirasiidha akka ciman yookiin uterine contraction geggeessa jechuudha. Uterine contraction gaafa dhufu immoo mataan daa'imaa caalaa takka gara cervixitti dhiibamu godha. Maaliif uterine contract gochaa jira taana mataa mucaa gad dhiibaa jechuudha. Amma cervixiin hin dhiibama. Cervixiin caalaatti iyyuu hin dhiibame jechuudha. Amma cervixiin caalaatti dhiibame taana maaltu produce ta'a? Oxytocin produce ta'a jechuudha. Oxytocin produce ta'ee taanaan amma cervixii dhiibamuun jira kun amplify wal godhaa deema jechuudha naannaa jechuudha. Kun positive feedback loop jedhama jechuudha. Positive feedback loop jechuudha. So body temperature regulation ilaalleerra. Stimulasiin body temperature rise yoo ta'e receptoriin thermoreceptoriin hin jiraatu. Contraceptoriin immoo hypothalamus immoo sweet glandiin akka dafqoo oomishan gochuu akkasuma immoo blood vesseliin akka babal'atan gochuudhaani gara normaalitti temperature yookiin ho'i qaama keenya gara normaalitti akka deebi'u taasisaa jechuudha. Arra physiology jechuun maal akka ta'e seenaa isaa homeostaasii control system akkamittiin akka gochuu dandeenyu homeostaasii yookiin regulation isaa ilaalleerra. Yeroo taanu paartituu waliin kan ilaallu ta'a. Video kana yoo jaallattanitti ta'e like share gochuudhaan namoota baay'ee biras akka ga'u taasisa. Yaada yoo qabaattan comment jala naaf ka'a. Amma dhumaatti waan dhaggeeffattaniif immoo baay'ee galatoomaa isin jedha. Akkasuma immoo faayila yookiin materiaalii kan barbaaddan yoo ta'e linkiin comment jala isinii kaa'uun telegiraamii join gootanii argachuu dandeessu. Galatooma.